Jaalala jechuun maal jechuudha? Jaalalli jaalalli hundee jireenya ilma namaati. Jaalalli utubaa jireenya dhala namaati. Jaalalli akka meeshaatti gabayaa bahanii wanta bitachuu yookaan immoo gurgurachuu hin dandeenyedha. Maallaqni bara maateeriyaalii yookiin meeshaa bita malee jaalala bituu hin danda'u. Jaalalli hireedha. Hireen hiriyaadha. Hiriyaan kennaadha. Kanaaf jaalalli hiriyyummaa kennaa ganamaati. Kennaa Rabbiiti. Dubara tokko irraa jaalala dhugaa argachuu yoo feetu dukkana keessaa ifaa ishee baasu kennuufii osoo hin taane onnee kee qulqulluu yoo isheef kennitu dukkana keessaa ishee baasa. Jaalala dhugaa carraadha. Hin argamu. Argamnaan dhaabbachuu hin danda'u. Hanga boolla qarbiitti. Yeroo ammaa garuu jaalala dhugaa nan argadhe jedhanii yaaduun gaara kiloomaanjaroo bahuu natti fakkaata. Sin jaaladhaan hundi jaalala hin taatu. Namni tokko sin jaaladha jedhee si dhungate yookaan immoo sin jaaladha jedhee si kokkolfe jaalala ta'uu hin danda'u gonkumaa. Maaliif? Namni tokko tokko waan si jaalate fakkaate si dhungatee yookaan immoo sin jaaladha sin jedhee keessaan du'a kee tamanya'uu danda'a waan ta'eef hubachuudha qaba. Jaalachuun laaftuudha garuu nama jaalatan amansiifachuutu xiqqoo ulfaata malee. Jaalala dhugaa bakakkaadha yookaan immoo qarcaasuu jechuudha. Al tokkosidha. Dhahichi duraa sun yoo jaalala dhugaa ta'e, jaalala dhugaa ta'e yoo si jala darbe, hiyoot kee si jala darbuu isaa beeki. Jireenyi kee si jala darbuu isaa osoo itti fayyadamii kana beekii taa'e. Guyyaan boodaa keessaati sitti dhaga'ama yookaan immoo guyyaan boodaa keessaa beekta. Maaliif nama jaalatan gaafa adda bahan lakkisaa beekan ga'a. Nama hedduu wal baruu taphachuu dandeessa. Garuu namni qarcaasuun jaalalaa dhugaa irraa si dha'u al takka dhalata jechuudha. Yoo itti beektee fayyadamte carraa guddaadha. Akka wal jaalataniin osoo adda ba'uun hin jiraanne immoo maaltu akka jaalalaa? Akka wal jaalateen kan wajjin jiraatu harka 100 keessaa yoo xiqqaate 5. Kan kana argatte hiree guddaadha itti fayyadami. Jaalalli akka filmii gubbaatti yookaan immoo televezyiyoona gubbaatti kan ilaallu kanatti laaftuu miti bara. Osoo akka televezyiyoona gubbaatti ilaallu kana ammaa osoo ta'e addunyaan tun guutuun jaalalaan guutamti. Jaalala. Jaalalli kennaadha. Kennaa ganamaati. Hiree kee jalqabaati. ከሴት ልጅ ትክክለኛ ፍቅርን ማግኘት ከፈለግ ብርሃን ሳይሆን ልብህ ስጣት። ፍቅር ላፈቀረው ተራራ ለተፈቀረው ተራ ግን ተራራውን ጨከን ብሎ የወጣው ሰው መጨረሻው ደስታ ሊሆን ይችላል። ለምትወደው ሰው ለምታፈቅረው ሰው ካልኖርክ ለማን ነው የምትኖረው? ለማንም። ፍቅር ማለት እኮ ለምትወደው ሰው የምታፈቅረውን ሰው በደስታ ማኖር ማለት ነው። ለሱ ካልኖርክ እውነተኛ ፍቅር እስከ መቃብር ካልሆነ ይቅር የሚባለውን አባባል አንዳንድ ጊዜ ስህተት ቢሆንም ግን ላፈቅረው ሰው በዛን ጊዜ ሊሆንለት ይችላል። ፍቅር ማለት ማግኔቲዝም፣ ፍቅር የቤት ምሰሶ ነው። ፍቅር ለሰው ልጅ አስፈላጊ ነው። The important of human beings ሌላ ነገር የለውም። ለእኔ ምን ብዬ መግለጽ እንደማይችል ብዙ ነገር ይሰማኛል። የምወዱትን ሰው ማጣት ማለት ህይወትህ ከንቱ ነው። ፍቅር በፍቅር መተካት እኮ የማይችል ነው፣ የማይቻል ነገር። ፍቅር የዘላለም ህይወት፣ እውነተኛ ፍቅር የዘላለም ህይወት። True love is not the end። መጨረሻ የለውም። በአሁኑ ጊዜ ግን ትክክለኛ ፍቅር ከአንድ ሰው አገኛለሁ ብሎ ማሰብ።